Akka kiyya kanatti ol ba'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah, Rabbi isinirraa jaallatu. Miizana hasanaataa keessa Rabbi isinii agalchuu. Rabbi isin milkeessu duniyaattis akiraattis. Ka barsiiftan guyyaa qiyaamaa ka fooqii jannataa ittiin kortan Rabbi haa taasisu. Ka dhaga'attanus ka itti fayyadamtanii bu'aa guddaa irraa argattanii duniyaa akiraa milkooftan Rabbi isinii haa taasisu. Yaada muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Amrii ulfaataa cufa Rabbi isin haa laaffisu. Akkasii Abulqaaqa banadhaame. Ustaz, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhuftan. Aamin aamin. Mee hadiisa 1367 86 hadiisa Abii Sa'iidin Al-Khudrii. Hadiisa 1000 386. Hedduma irraa buunee dhaabbannee tana. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي راوديس أبي سعيد الخدري، قال نجده: لن يشبع مؤمن، هنقوف مؤمني، من خير، خيري را هنقوف، حتى يكون، هغا تؤتي، منتهاه الجنة، هغا جنة قوتي خيري را هنقوف مؤمني حقيقة. رواه الترمذي وقال حديث حسن، حديث كن حسنا. Muntahaahul janna. Ayyee, hadiisni kun maali? Hukumiin isaa maali? Kabajaa warra diinii qabu, namni diinii qabu, namni ilmiidhaan kassasamee, namni sodaa Rabbii qabu haga jannata ga'utti khayrii dabarfachuu irraa hin quufu jechuudha. Hadiisichi kun nagaadha moo da'iifan jedhe? Hadiisni kun tuqamaadha jettan. Kami nagaan hin jedhe? Hadiisa naaf gallastaa. Inni kun ni gatamaa, rijaalaan gatamaa. Hadiisni nagaan hadiisa Anas irraa dhufe silaa isa kanaaf ragaa ta'a. Laakiin egaa badaa waliin jabeessuun ni dhufe, garuu nagaadha. Manhumaani laa yashba'aani, dheebotoon lamaan hin quufanu jechuu sanatu nagaadha. Hadiisa Anas inni. Dheebotoon ilmii ilmii hin quufu. Dheebotoon duniyaa duniyaa hin quufu jechuu sanatu nagaadha. Wanni inni ilmii quufuu dhabee fi min lawaazimil iimaani jedhan. Amantiin waan isa lazzamee jiruuf ilmii quufuu dhabe jedhanii isatu nagaadha. Hadiisa Anas ibn Maaliki. Shaahida ragaa kana agartee hadiisa kanaa silaa dhufa. Ammas waqul rabbi zidani ilma. Quraana kanatu kenna, ammas ilmii irraa agartee ammas ilmii naaf dabal jedhii rabbi na kadhu jedhee. Ilmii quufuu dhabuun, ilmiidhaa dheebochuun iimaanni isa lazzamee jiraachuudha jedhanii. Kanaaf akkasitti hadiisa isa kanan gatanii yeroo maa fidan ugaan maslaa shaahidaaf dhufe qomaa isaatti of danda'a dhannee dhufe sun nagaa dhannee akkasii jechuudha. Hadiisni olii sunis daciif hubadha. Hadiisni Anasis man kharaja fi talabi ilmi kaana fi sabiilillah hatta yarji'anis daciifa. Hadiisni yeroo walitti aanan kun lamaan daciifa, barechaa hubadhaa akkas jechuudha. Maaliif hadiisa nagaatu nu duroomsa kanarraa? Darsii irraa eegallaa, bareechaa baafadhaa. Yeroo baafadhaa baafattan hadiisni kun nagaadha moo daciifa adda baasanii baruunis barbaachisaadha. Kanaafuu yeroo baafattan bareechaati qalbiitti kennaatii wal qabaati akkasitti baafadha, akkasitti namaa galaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وعن أبي أمامة، أبي أمامة راد ما حديث نكون جد. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قال نجن فضل العالم جد درجان غرتي عالمانا جد درجان عالما درجان بيكانا جد على العابد نما ربين غبر رتي درجان inni qabu عالم نجد كفضلي akka caalu makiyyaati jedhe. Alaa adenaakum akka nama isinii gadii caalu عالمني عابد نما ربين غبر ni caala. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذن رسول ربي داني جد إن الله وملائكته رب ملائكة ساراجد وأهل السماوات والأرض والسماوات تربان كيسا دچه تربان كيسا راجن حتى النملة في جحرها غايا غرتي متين اللي بولا إسي كيستي وحتى الحوت غايا قرطمين اللي لا يصلون دعاء كرة جن على معلم الناس الخير نما غرتي خيرنا وبرسي سورتي على معلم الناس الخير نما غرتي خيرنا وبرسي سوف دعاء كرتني ربين ورسماواتي كيسا متين بولا سي كيست قرطمين بشان كيسا تيسي ورا خيرنا وبرسي سوكنا دعاء كرتي الحس رواه الترمذي وقال حديث حسن. حديث كان الترمذي توديس حديث نكون نغارج أسرى ما لرغنا الحس ولا تعليم الناس ilma namaa barsiisuu khayrii sababaa gartee ilma namaa kana khayrii barsiisuuni sababaa gartee nagaa bahuuti sababaa milkeenyaati sababaa gartee lubbuu qulqulleessuuti. ومن فعل ذلك جازاه الله من جنس عمله namni kana dalage rabbiin galataa gartee fakkaataa hojii isaa kennaa. Maal rabbiin gartee salaata isaa ka maleekaallee ka warra dacheellee waan sababaa gartee namicha kana milkeenya ta'uu rabbi godheefi jechuudha. Nama barsiisuun khayrii barbaachisaadha. Al-ulamaa'u addu'aatu ulamaan gartee waamuu ta'an yaquumuuna dhaabbachuutti jiranii maaliin dhaabbataadhan wadiifaa ambiyaatiin dhaabbataadhanii kanaaf caalaa ta'e jedhe. Fahum ulamaan kun warasatul anbiyaa'i dhaaltu ambiyootaati. Walidhaalika fuddiluu ala nnaasi kanaaf nama irratti gartee caalaa ta'an kanaaf nama caalan kamaa fuddiluu akkuma gartee ambiyoonni nama caalan ulamaan gartee kanaaf naasii biraa caalanii jedha. وعن أبي الدرداء الرادي حديث كن قال أبي الدرداء نجد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نقايجا يقول رسول ربي لا كجنج من سلك طريقا نمني كرا ويسين يلتمس فيه يبتغي فيه علما ilmii kana barbaacha namni warra karaa wayii seene سهل الله له طريقا إلى الجنة ربي كرا جنة إسا لافساف ربي كرا جنة إسا لافسافي كرا جنة لافو كرا نبادا نما لافو رجلا وإن الملائكة ملائكاني لتضع نكيس جد أجنحتها qochoo kana ni keessa jechuun barrisuu dhiifti jechuudha maleekaan kun. لطالب العلم warra ilmii barbaadu kanaaf qochoo ni keessi kabajaa isaaniiti. بما يصنع رضا بما يصنع رضا jaallachuuf jecha waan gartee namichi kun dalagu jaalalaaf jecha maleekaan akkasitti qochoo si keessi. وإن العالم عالمni beekaan jedhe لا يستغفر له du'aa gartee ammas immoo dhiifama rabbiirraa isaa barbaada jedhe aalima kana dhiifama barbaada. من في السماوات ومن في الأرض namni samaawaatii keessa jiru maleekaadha ومن في الأرض warri dachee irraallee aalima kana gartee araarama rabbii isaa irraa barbaadaniif jedhe. حتى الحيتان في الماء gaayaa qurxummiin illee bishaan keessa teessu du'aa kadhattiif. وفضل العالم على العابد caaluun gartee ammas immoo caalumsi gartee aalimaa jedhe على العابد nama rabbiin gabbaru irratti كفضل القمر akka gartee caalina gartee ji'aati jedhe على سائر الكواكب hafaa gartee hurjii irratti akka jiini hafaa hurjii caalu aalimni caabida caala akkas. وإن العلماء علماء كانت جران ورثة الأنبياء دالتو أنبيوتاتي علماء كن دالتو أنبيوتاتي. وإن الأنبياء أنبيوتاتي أنبيوني كن جران لم يورثوا دينارا دينارا نالشمني دينارا هن نالشمني ولا درهما دراما لين نالشمني أنبيوني جد. وإنما ورثوا العلم أكما إسان نالشسن علمي نالشسن لا أنبيوني أنبيوني ونسان نالشسن أبيني جراماني علمي دا علمي نالشسن جد. علمي كانت caalaa ilmii kana dhaalchisan ambiyoonni. Faman akhadahu namni ilmii kana garte ammas immoo qabate jedhe akhadha bihadhin waafirin qabate jedhe qooda guddaa ta'e qabate jedhe qooda guddaa ta'e qooda bareedaa qabate namni ilmii qabate qooda guddaa qooda garte ammas immoo bareedaa ta'e qabateera jedhe. رواه أبو داود والترمذي حديث كان أبو داود أوديسي الترمذي فاتو غرتي أمس immoo أوديسي. Kanaaf hadiisni kun nagaa dhagaa caalumsa gartee ammas akka ilmiin caalu akka gartee ulamaan aabida caalu maaliif caalaa ta'e sababa ilmiitiif caale ulamaan. Kanaaf ammas ilmiin akka qabeenya ambiyootaa ta'e sirraa fahamu wanni gartee ambiyoonni dhaalchisanii ilmii dhaalchisanii duniyaan dhaalchifne jarree jechuudha. Ilmiidhuma dhaalchisanii tanuma taraan ilmii dhaalchisaa deemanii jechuudha. وعن ابن مسعود قال عبد الله بن مسعود الرادي ما كن قال عبد الله نجد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نقايجا يقول قجد رسول ربي نضر الله امران ربي هبريتشو نمجد ربي هبريتشو حال سا قدري ساقت ربي هبريتشو سمع منا شيئا نراك دغاي نمچ كن نراك دغاي فبلغه كان موغيسيسه جده كما سمعه akkuma dhagayetti ilmii kana jedhe akkuma dhagayetti kan irraan ittiin daballe kan immoo irraan qannamne ka geessise akka dhagayetti jedhe. Farubba muballagin farubba hedduudha muballagin geessifamaan jedhe awcaa haffadaa min saamicin nama gartee amma taa'ee dhagaarurra jedhe namni dhaqee ilmiin kun itti ga'u jedhe haffadaa ta'uun gartee ammas immoo isaa hedduu ta'e argama jedhe. Farubba hedduudha muballagiin geessifamaan awcaa haffadaa ta'uun min saamicin nama ammaas taaru kanarra jedhe. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. الحس حديث نكون نما كاسودا مال الرتي على تبليغ العلم علمي كان جيسي سورتي نما برسي سورتي علمي كان غرتي أما سمو eeggachuun ni barbaachisa دون زيادة ولا نقصان dabaluudhaan maletti hir'isuudhaan maletti namni gartee namatti waa geessisu amanamaa ta'uu qaba. Kanaaf itti dabaluun qabu irraa qannasuun qabu jedhe. Ilmi namaadhaa wal dhabaachuun ammas faamii keessatti nama gartee hammaa taa'ee dhagaarurraa namni dhaqamee immoo itti himamu isa gartee dhaqee itti maaru isa hammaa taa'ee dhagaaru kanarra haffadaa ta'uun isaa gartee hedduu ta'e argamaa jedhaan. وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربنا نجد من سئل عن علم نمني قرت علمي وإرى قافة مجد فكتمه علمي كان مو دوكسي قافة علمي كان دوكسي جد ألجم دلوك مجد يوم القيامة قيا قياما بلجام من نار جد لوكما بالدراتين لوكما مجد نمني علمي برتي كي ilmi namaatti haajomee jennaan ilmii kanatti ilmii kana himuu didee dhokse guyyaa qiyaamaadhaa ibidda jahannamaa luugama gartee ibidda irraa ta'e luugamamaa. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. إيجاب العقوبة qixaaxa gartee raggaasisu guyyaa qiyaamaa keessatti nama gartee ilmii dhosse الذي يحتاج إليه في أمور المسلمين amri gartee ammas alladii ilmicha gartee ammas immoo jedhu haajomamaa ta'e amrii muslimaa keessatti man ta'allama ilman namni ilmii baratee jedhe isarratti barbaachisaadha jedhe maal zakaa ilmii kanaa kennuun zakaan ilmii maanni binashrihi bayna annaas gadduu namaatti facaasu zakaan ilmiidhaa gadduu namaatti facaasu kalimaa lama sadi yoo barte akkasumaan barsiisu. Quraana suuraa tokko yoo qartee suuraa lama qaraate waan qaraate barsiisu zakaa ilmii jedhama kun waan baran barsiisu zakaa ilmiiti. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربنا نجد من تعلم علما نمن علمي برتجد مما يبتغى به وجه الله جد مما يبتغى وان مو برباد ما تغرت علمي كنام فول ربي غرتي وان برباد ما تجد لا يتعلمون نمچ كن مو كان برن جد علمين وني برتموف إيه fuula rabbii barbaachaaf wanni barsiifamuuf fuula rabbii barbaachaaf laa yata'allamu inni immoo gartee kan hin baranne jedhe maaliin malee illaa liyusiiba bihi akka argatuuf malee kan hin baranne aradan min addunyaa meeshaa duniyaa irraa taate akka argatuuf malee kan hin baranne inni duniyaa qofaaf duniyaa qofa yaade ka barate لم يجد جد رسول ربي نمچ كن نرجو جري عرف الجنة يوم القيامة جد ويا قيامة فولي جنة أرجو جد نمني علمي كان برت إيه علمي واني برتموف فول ربي برباچا إني مو كان برني مالف مال إلا ليصيب به أكا علمي كان أرجو مال عرضا من الدنيا مشا دنيا راتي دنيا غرتي تكو كان أرجو مال كان برني لم يجد نرجو نمني أكنا كن عرف الجنة يوم القيامة ويا قيامة دا فولي جنة نرجو نمني أكنا جد يعني ريحها جد فولي جنة. رواه أبو داود بإسناد صحيح. حديث نكون نغارك كناف ينبغي الإخلاص نبربادمه قل في طلب العلم وتعليمه برچو كيست برسيسو كيست qulqullina barbaadama rabbiif jecha hojjechuu. من اتخذ العلم namni ilmii godhate مطية لشهوات الدنيا ejjennoo gara duniyaatti darbuudhaaf fedhinnaa duniyaatti darbuudhaaf bareedina sitti darbuudhaaf عذبه الله يوم القيامة rabbi guyyaa qiyaamaa isa qixaaxa jedha. Rabbi guyyaa qiyaamaa isa qixaaxa galataa isaati. Ibidda keessatti hafamuu nafuu ibidda keessaa ni baaga laakiin qixaaxameetuma ibidda keessaa ba'a jedhama. Yoo qixaaxame kaseenu taanaan seenee ka'eetiyyee qixaaxameetuma keessaa ba'a keessatti nafu ga'a. Kaafirama namni hafu hin jiru ibidda keessatti. Qixaaxa seenuun seenaa عذبه الله يوم القيامة jedha qixaaxamee ba'a jechuudha. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي إنك يقول نبي ربي كجل إن الله ربي نلتجر لا يقبض العلم علمي كان ربي نفور لا يقبض العلم ربي علمي نفور انتزاعا بتجد ينتزع من الناس المنما ربي علمي كان بتين فور جد علمي كان بتي ربي ilma namaarraan fuudhu. Ilma namaarraa zatara kitaaba kana akkanatti quraana kana rabbi akkanaan hin fuudhu ilmii kana jedhe. Maaliin malee ولكن jennu malee يقبض العلم rabbi ilmii kana ni fuudha jedhe. Maaliin fuudha rabbi gaafa ilmii fuudhu? بقبض العلماء jedhe. Arwaaha ulamaa ruuhi isaanii fuchuudhaan ulamaa kana ajjeessuudhaan rabbiin ilmii kana fuudha jedhe. Ilmii kana rabbiin akkasitti kaasu duniyaa kanarraa. Ulamaa fuchuudhaan warra beekan fuchuudhaan. حتى إذا لم يبق عالما amma garte aalimni garte ammas immoo hamma aalima tokko gartee nan bimne اتخذ الناس naaseenni godhatan رؤوسا jedhe dura bu'aa جهالا wallaalaa godhatani jedhe. فسئلوا ni gaafataman egaa gartee wallaalaan jedhe gartee dura bu'aa godhatan kun ni gaafataman. فأفتوا بغير علم ilmiidhaan malatti fatwaa godhani jedhe ilmiidhaan malatti gaafi namni deebise gaafi namni gaafate isaanii deebisan. فضلوا jallatanii وأضلوا الناس ilma namaallee gartee jal'isan warra akkanaa jedhe. Akkasitti rabbi ilmii kana suuta suutaan fuudha jedhan. متفق عليه hadiisa kana Bukaarii Muslim odeesse. Asirraa maal argannaa? Duuti ulamaa musiibatu musiibaadha jedhe. Kagartee ammas ummatatti qobatu. Duuti ulamaa musiibaa ummatatti qobatu jedhe. الحث على حفظ العلم hadiisni kun ammas ilmii eeggachuu irratti nama kaasu baqachiisuu garte ammas immoo dura bu'aan wallaalaa ta'urra. الجاهل جريء على الفتوى jedhe janna jedhe wallaalaan fatwaa gochuu irratti. فهو يفتي بدون فهو يفتي. Fatwaa kana gartee gaafii namaa deebisa ilmiidhaan maletti haa jennu malee immoo warri beekumsa qaban immoo wagguu gaafataman amrii wayirraa laysa indahum bihi ilmun waan gartee isaan bira beekumsi hin jirre qaalu laa adrii jedhan warri beekumsa qaban. Warri gartee jaahilaa'u asumaan qaa godhe fatwaa irra kaa jechuudha. Wallaaluma isaatiif akkana godha jechuudha kun. Kitaabu hamdillaahi ta'aalaa Rabbii ol ta'e faarsuu jedhe. Wa shukrihi Rabbiillee galateeffachuu jedhe. Shukri jechuun ni'imaa mul'isuu jedhe. Asara gartee ni'imaa Rabbiin namarraa qabu. Lisaa arraba irratti. Alaa lisaani abdihi sana'an wa'tiraafan. Aqarraree dhugoomsee qalbii isaatiin jaallatee waan Rabbi gartee isaa kenne kana. Waalaa jawaarihii khudu'an wanqiyaadan qaama isaa irratti of qare qabee butame. Shukuri jechuun akkana. Hamdi jechuun wasanaa'u bilqawli jechaan Rabbi faarsuu waan gartee Rabbiin gartee faarfamaa ta'e sifa isaa gartee laazimaa sifa isaa gartee mutaaddiyaa keessatti Rabbi kana faarsuu jechuutu akkana jechuudha. Hamdiiniif shukuriin kana. Rabbii kan kee qalbumaa kanaan jaallatte waan inni sitti oole kan fayyaa inni sitti kennu uumaa inni si uume ni'imaa Rabbii sirraa kennu kana Rabbii kan kee faarsu. Baabu wujuubi shukri jedhe. Baabu wujuubi shukri dirqama ta'uu dubbatama Rabbi garte ammas immoo galateeffachuun jedhe. Rabbi gabbaruun dirqama ta'uu. قال الله تعالى ربي نلتين جد فاذكروني نياد الداجا رب أذكركم إسنا ياد الداسن نياد الداجد واشكروا لي نقلتي فداجا رب ولا تكفروني نتن كفرناتي نقلتي فداجد يذكر تعالى بنعمه السابقات عليهم لما قد نقلاتو تاتي سان الرتي ظاهرا وباطنا. Irra keessatti keessoottis gartee ammas immoo kaase Rabbiin isa galateeffachuu akka ilmi namaa isa galateeffatu. Waman shakara ahsana ibaadata namni Rabbi galateeffate ibaadaa Rabbii isaa bareeffate jedhe. Waman zakara rabba zakarahu mawlaa namni Rabbii isaa yaadate Rabbiin isaa isa yaadata jedhe. Namni gartee Rabbii isaa galateeffate faayidaan gartee galataa inni Rabbii isaa galateeffatu bu'aa ta'e isaa argama. وقال تعالى ربي نلتين جل لئن شكرتم yoo isin gartee na galateeffattanii maan gartee isinii ol irratti jaa Rabbiin laaziidannakum isiniifan dabala jedhe. Ashukuru muujibun lilmaziid. Rabbi galateeffachuun dirqamsiisaadha dabaliis. Faqad amara Allahu ta'ala bishukrihi wa wa'ada ala shukrihi bimaziidil khayri khayrii namaa dabalu. وقال تعالى ربي نلتين جد وقل الحمد لله فارون كربي كيتيتي جدي فاروني كربي كيتيتي. وقال تعالى ربي نلتين جد وآخر دعواهم مجرشان غرتي أما سمو وامتشساني ور جنة جنة كيست مجرشان وامتشساني الحمد لله أن الحمد لله رب العالمين جتشون فارون كربي عالمات جدني أجت كانت ربي ساني فارسن. هذا حال أهل الجنة كن حال ور جنتات حال ور جنتات أسر ما أرجنا ربين كين هو المحمود أبدا يروهم دفار فما إلى ربين كين يروهم دفار فما دا دنياتس آخراتس يروهم رب كين جراتا. ولهذا حمد نفسه عند ابتداء خلقه واستمراره وابتداء كتابه وعند ابتداء تنزيله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب جل. خناف ربي كين دنياتس آخراتس فارفما دا فارون كنيسات أن الحمد لله رب العالمين فارون ربي عالمات يعني أجت ربي ساني فارفت ورجنة. وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي أتي ندفم غتمس ليلة أسري بي ليلة أركان أسري به أركان غتي سامبا مغتي أما سمو ندفم نبي بقدحين كبايا لما ويتو غتي نبي ترفم جد كبايا لما نبي ترفم من خمر كبايا تكو غتي خمري غتي أوفكي ساقف دي خمري راني ترفم ولبن تقوم غرتي أنني فنظر إليهما رسول ربي غر كبايا لماني نيلالي فأخذ اللبن رسول ربي لالي أسمان مؤنن فرته كمري ريسي أنن فرته. فقال جبريل، جبريل نجد: الحمد لله، فارنك ربي تجد، الذي هداك للفطرة، isicha garte ammas immoo si qajeelche islimnaatti, fixraa islimnaatti jechuudha. Alistiqaama ala diinil haqqi, diinii haqqaatti kan si qajeelche faaruun ka rabbiiti. Aannan fudhachuu isaati akkas ta'e. Law akhadhta alkhamra, yaa nabi Muhammad, utuu gartee khamrii sana fudhatte, gawat ummatuka jedhe, silaa ummanni kee jallattee badde jedhe. Rawaahu Muslimuun, hadiisa kana Muslimtu odeesse. Islimnaan bareedaadha jechuudhaaf gaafuma sana rasuulli ilaaleetuma akkanatti ilaalee aannan fudhate. Asumaan Jibriil maal jedhe? Alhamdulillahi alladhii, rabbi faarsa, asitti rabbi faarse. Faaruun ka rabbiiti, alladhii hadaaka, ka si qajeelche rabbichi sun, lil fitrati jechuun gartee istiqaama diinii irratti. Law akhadhta al-khamra ghawat ummatuka jedhe. Utuu khamrii fudhatte ummanni kee jallatte. Khamriin karaa jal'inaati jechuun asirraa arganna. Khamriin karaa jal'inaa, karaa qajeellootii miti, karaa jal'inaati. Isbaatu lil israa'i bi rasuulillah, raggaasisuu akka rasuula rabbiitiin gartee israa'iin ba'ame. Ammas immoo bayaanu fadiilatil laban, caalina aannanii, alaa gayrihii, waa biraarra nyaata hunda ka aannan caalu ibsuu jedhe. Anna asharra sharaabi huwa alkhamru, irra hamtuun dhugaatii khamriidha. Maaliif jennaani, dimaarul umam bil khamri, halaakni ummataa khamriidhaan. Fa innahaa ummul khabaas, haadha wanjala hundaati. Khamriin haadha wanjala hundaati. Namni yeroo khamrii dhuge lubbuu namaa sin baasa, zinaa sin godha, hanna sinata, waan barbaade godha ilmi namaa gaafa khamrii dhuge. Kanaaf ummul khabaas jedhamti. Haadha gartee fokkataa, haadha gartee wanjalaati khamriin. وعنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسول ربي نجد: كل أمر ذي بال، شفت غرتي أمري غرتي درجة قبو، شأن يتب به شرعا، كغرتي تبدد شريعتي، لا يبدأ فيه، ككيست غرتي جمرمن، بالحمد لله، حفارو ربيتين كان جمرمن، فهو أقطع ناقص، چتودا إسين هرودا، چتودا هرودا. حديث حسن رواه أبو داود وغيره. حديث نكون غرتي أمس حسني، أبو داود توديس نمني برالي، لكن حديث نسين كوني رجالان قتمتي. حديث نغاتو كنرى ندرومسا، حديث نغاتو wanni kabajaa qabu bismillaan akka jammaramu hadiisa nagaatu kanarraa nu duroomsa. Isiin kun rijaalaan gatamti hadiisi. وعن أبي موسى الأشعري، أبي موسى الأشعري رادي ما كن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، قال نجد: إذا مات ولد العبد، yeroo ilmoon garbichaa du'e، قال الله تعالى، rabbiin ol ta'e ni jedha، لملائكته، malaayikaa isaatiin rabbiin ol ta'e ni jedha, malaayikaa isaatiin rabbiin ol ta'e ni jedha: قبضتم، أقبضتم، fuutanii jedha، ولد عبدي، ilmoo garbicha kiyyaadhaa ni fuutanii jaa rabbiin. قبضتم jechuun أقبضتم، ni fuutanii jaa rabbiin. ولد عبدي، utuma beeku gaafata rabbi, ilmoo garbicha kiyyaadhaa maa yaa maleekaa, yaa maleekota kiyyan fuutanii jaa rabbi. فيقولون، maleekonni ni jedhanii: نعم، ee yaa rabbi, gartee ilmoo isaa jalaa fuuneerra jedhan. فيقول، rabbiin ni jedha: أقبضتم، ni fuutanii، ثمرة فؤاده، firee onnee isaa jalaa fuutanii jedhe. Ilmoon firee onnee ofiiti jechuudha. Ilmoon kun firee onneeti. فيقولون نعم، ee yaa rabbi, gartee fireeruma onnee isaa ka inni akkaan jaallatu sana gartee jalaa fuune jedhan. فيقول، rabbiin ni jedha: ماذا قال عبدي، garbichi kiyya maal jechuutti jira gaa jedha rabbiin utuma beekuu maleekota.